Kana gochuun kee bareeda. Akka obboleessa tokkootti garaa tokko babaannummaa miidha kan garaa tokko baatanii waan si gammachiisu waan gammachuu kee yookiin የደስታህን ምንጭ ወይ ደግሞ ደስታህን ለህዝብ አታሳይ። akkuma Aleksoon siin jedhe namoonni gammachuu kee hin barbaanne gammachuu kee kana balleessuu barbaadu waan ta'eef ደስታህን ለሰው አታሳይ። የደስታህን ምንጭ ለሰው አታሳይ። ብቻህን ተደሰት። ለሚስት ጊዜ ስጣት። ለሚስት ጊዜ ከሰጠ ሌላ ነገር ካንተ አትፈልግም። የሮቆ ፈከኒ ፊ ደስታህን ለብቻ አድርግ። የደስታህን ምንጭ ለብቻ አድርግ። ረቢ ወልብራስን ፉዲኒ ላቭ ዩ Thank you, Abdisha. Akasi. Kana tanam galato mi sinjatti si hunde keessa iyyuu galatoomaa jedhamtanitu isin jaallanna. Faamiliin koos isin jaallatu. Nus isin jaallanna imma chaachuu bakka ishis nurraa buuna nagaanaata. Nagaata sooyyee sama Mamme president mamme ፈልጋለሁ እሺ sooyyee አሚኮ ሰላም አለይኩም naati. Atabatu bakka. Abdi Nuruddin Baba hundi keessan salaamata hiriira kam jirtan Jirra alhamdulillah baga jiraatti giifti ko. wallahi araari taraanu sabassabe sooyyeen jirtu Sooyyee akka addaatti obboleettii kee sirraa nan bari'an qaamaan sirraa nan bari'e gatitee wallaahi Waami sooyyee. akka addaatti akka laa galateeffattu barbaada sooyyee wallaahi. Gaafa dubbii sana natti bilbilte directi yeroo sadii moo afur irratti cufee shanaffaa irratti irraa kaasee ana hariiraan jira mataa dhukubaara የፈለከውን ነገር አድርግናን jette በቃ ajaja natti dabarsite nama namummaa qabdu obboleettii keenya Saawudiyaa Dubaay keessaa qabnu haadha mana nyaataa kabajamtu mana nyaataa kiilolee sumee sooyyee abbaa manaa kee abdii waliin rabbii umurii sinaa dheeressu Sooyyeen dhufaarti ola. dhuftu Ayyee dabalatee obboleettii keenya kabajamtu yeroo jalqabaatiif uffata aadaa godinaalee Oromiyaa 11 fiddee uummatatu fiste biftuu faashin Amiiraa kanallee foloo godhaa jabeessaanii biftuu faashin nama guddaa ijoollee Oromoo kutaadhaan nama hin qoone nama jajjabeessuu isinii achii qabnu ijoolleen keenya waliin lolanuu adda hin ba'anu kabaja isinii mala darbee obboleessi keenya Baabaa Nuruddin hanga manaatti deemte tajaarsummaa sanaaf thank you so much ulfaadhu ijoollee qaqaalii ijoollee Oromoo nama jabeessan waan qabanu kanneen akka Saadiq mobile shopping namni hin beekne jiru Dubaay keessatti ijoollee qaqaalii akka Saadiqoo kana qabna isinillee dhimma kana baay'ee natti bilbilaa tuttanii darbee obboleessi keenya Ramadan fashion nama guddaa sagaleen keenya dhagaamne isinii jiru bultiin jara kanaas ilumaa hin diigamu ture isinii jiru rakkoon hin uumamu ture baabaan faa bakka sanatti argamtanii waan kana qabbaneessuu keessaniif ulfaadhaa kabajaaf jaala guddaan isinii qaba sooyyee moo yoo fidde asirratti sirriitti galateeffachuu Amin abdi ko galatoom ulfaadhoot illee maammee kootis jedhi waan jettu maammee dhaaf carraa kennaa Baay'isawee akkuma ergasii jedhaa turre akkuma duraan jedhaa turre dubartiin waan barbaadde gochuu akka dandeessu duruma beekna kottu. Dubartiin waan barbaadde humnatti qabdi. Dubartiin waa sirreessuu akkasii dandeessu duruma dubbataa turre uummanni isaa jabaa. Dubartiin biyya bulchuu dandeessi jedhee nama naana karaa tokkotti sooyyeen kanuma nu agarsiifte. Silas dubbataa turre bakka siin jiratti sooyyeen kunooti naa guddisaaniiti. My God, yeni konjot. olbaas sooyyee guddisi Barak ati deebii mubee asitti deebii as iddoo Ish. Ma inni gudini. Guddiini sooyyee koo siin jaalladha malee naan jette. galata kee galchuu dhufu rabbii gadi. Goodness. Bakka kana barbaanna showaa qayyoo fagalatu dhuga. Galatoon. Sooyyee koo galatoomi farduu Bareechuu koo. jennuu qabnu. Yaa galatoomi. Mubee. Sooyyeen Halkan yeroo meeqanatti bilbilte mubee na caqacaqxe የሆነ ነገር አድርግ ናን jette sooyyeen ትእዛዚin natti kennite wallahi dawwalte sa'aatii sana Samo sargin keessa yoomi. Bor. sooyyeen jabdu akka sabaattis akka Itoophiyaattis qabnu yoo jedhee nan sobsiisu dhugaa wallaahi namni sooyyee wajjin taa'ee jira miti bakka haasaan nama tokko beektaa siin fudhatamu tumanni dhugaa dubbatu iyyuu siin fudhatamu sooyyee gorsituudha. Sooyyeen obboleettii jabduu kan namni keenya hin beekne kan fayyaddu wallaahi
jechisii tokko jechisoo yee keessaa ba'u tokko wallahi akka inni nama fayyadu ana ofii ofirratti argee sooyyee hedduu naa galateeffadha. Hedduu hundi keessaniyyuu እህታችን ሶዬ ትባላለች። ባለ ኪሎሌ ሬስቶራንት ዱባይ የሚገኘው ባለ ሆቴሉ ናት። ግን ወላሂ ከኛ ጋር በዛ በጣም ብዙ ለፍታ ለዛሬው ቀን ያበቃችን ካላህ በታች እሷ ናት። ሴት ልጅ ጀግና ናት። ሴት ልጅ ብዙ ነገር ማድረግ ትችላለች ስላችሁ በመረጃ ነው። ወላሂ አንድ ወንድ የለበትም። ሽምግልና ላይ ሆነ ምንም ሆነ ሽምግልና ራሱ አይባልም እኮ አላል ልክ ማግባባት ፋሚሊ እኔ እንደዚህ አይነት ነገር አይቻላል። ለማንኛውም የሴቶች ጀግና እናታችን በጣም እንወዳታለን። ወዳጆቼ፣ እህቶቼ፣ ዘመዶቼ፣ ወንድሞቼ ባሉበት ቦታ ሶዬን በጣም ላመሰግናት እወዳለሁ። ቴንክ ዩ ሶዬ እኮ ገለቶ nus galata fixne kana yaa bareeddu koo tokkoffaa sooyyee jechuun sabboontuu keenya akka UAEtti mana nyaata ilmaan Oromooti kan bante kan aadaa duud nu beeksifte sooyyeedha. Sooyyeen beektuu keenya galatoomi sooyyee koo ulfaadhu. Dhugaa rabbi ilmoo ijoollee keerra rabbi si haa jiraachisu. Manee nyaanni simmoo asii Dubaayin keessaa ijoolleen Oromoo gizee iidii, gizee sargii, gizee qalabatii dhaqarraa fayyadamaa jabduu keenya jabeeffadhaa. Dhugaa rabbii jabduu keenya jabeeffadhaa. Isiniin jedhaa ulfaadhu nu jiraadhu sooyyee koo nagaanaa ta'e. Egaa carraanaa kennanaa fi ani baay'een gammadee dhugaa sarpiraayizii na gootanii asirrallee hin jiruun ture. Ani maatii wal diiguu in my life hin jaalladhu. Keessumaa haadhaaf ilmoo abbaa gargar baasutti hin amanus hin jaalladhus gidduu galus hin barbaadu baaltii isaanis dhaga'uun barbaadu jechaadha. Ergaanan dhammadu adara haadhi manaaf abbaa manaa wal dhageessu yoo ta'e waan qabdan manatti fixadhaa malee sooshaal miidiyaan barumsa nuun ta'uu barumsa hin ta'uu waan barbaadde dubartiin kaazinaadha beektu kaazinaa baqa secret key jechuun women dubartiin secret key naati. Dubartiin qulfii fuutee hin fiddu qulfii abbaa manaashee. Rakkinni baay'ee jiraachuu danda'a. Dhabuun jira, argachuun jira. Waan nama dhibu namni jaalalaan taanaan hin argata. Namni hin balleessa, dubartiin dhiirris hin balleessa. Dubartiin abshaala dhabeetu akkuma ijaaruu beektu diiguu beekti. Dhiirri immoo waan tokkoyyuu hin beekan. Gara nuun gorsisne irra dha. Hosh yoo jenne kara nuun deemne irra deemu jechuun waan tokko yaadaniinaan aarii sana malee mala hambiraa taargeetii hin godhanii. Kanaaf dhaamsan qabu dhaamsa lama tokkoffaa warroonni gaa'ela gidduu hin galiina please haadhi manaaf abbaan manaa borgana mana mataa jabu gatii ta'eef